shama harka fuune kabajamtoota hordoftoota keenya oduu guyyaarraaf irraa qabanne qopheeffannee qabannee dhi'annee jalqaba irratti hangafoota oduu keenyan isinitti hima. godinaa kee lama aanaa anfilloo keessatti waraanni mootummaa itiyoophiyaa saamichaa fi dararaa adda addaa uummata irratti raawwataa akka jiru dhaga'ame. magaalaa baako keessatti siidhamtoonni siyaasaa darara ulfaataa argaa akka jiran gabaafameera. paarlaamaan itiyoophiyaa kiraa mana jireenyaa ilaalchisee seera haaraa baase raggaasise. labsiin haaraa ragga eekunii namoota mana jireenyaa kireessan irratti dirqama haaraa kan kaa'ee yommuu ta'u kanneen kireeffataniif immoo mirga haaraa kenneera. ayyaanota biyyoolessaa laalchisee mariin ummataa akka gaggeeffamu murtaa'uun dhagahame labsi ayyaanota amantaa fi kan biyyaalessaa kan biroo raggaasisuu dura mariin hawaasaa akka gaggeeffamu murtaa'uun ibsameera. hidha lagaa abbayyaa xumuruuf qarshii biliyoona 50 ol akka barbaachisu ibsame piroojektii guddicha hidhaha haaromsaa kan waggaa 13 dura eegalame kana xumuruuf ammallee maallaqa dabalataa akka barbaachisu heerameera. isaan kun oduu keenya guyyaa arraati amma babal'inaa oduutti darbaa nu waliin tura. godinaa qellam wallaggaa aanaa anfiiloo keessatti saamicha hidhaa fi reebichi namoota nagaa irratti raawwatu jabaate itti fufuu jiraattonni himan. waboo waliin hariiroo qabdaa maqaa jedhuun Oromiyaa keessatti ajjechaa julmaa saamichaa fi hidhaa raawwataa kan jiran waraanni mootummaa Itiyoophiyaa qabeenya namoota hedduus mancaasaa akka jiran imama Guyyaa kaleessaa jechuun eebbila 2,224 qeellamu wallaggaa aanaa Anfilloo ganda gobbii jaarii keessatti qabeenyaan qonnaan bultootaa saamamuun hidhaa fi reebichis namoota nagaa irratti raawwatamuusa jiraattonni himaniiru. namoota gochoonni kunniin irratti raawwatame keessa tolaa jalaa buna keeshaa shan yoo jalaa fudhatan malkaamoo ittaanaa fi mitikuu xiinxii kanneen jedhaman irratti ammoo reebicha hamaa raawwachuun hidhaniiru akkasumas dubartoota lama kanneen maqaan isaanii shukkee kabbadaa fi fajiirii tasfaa jedhaman reebicha irratti gaggeessus maddeen himaniiru. Waraanni Mootummaa Itoophiyaa kun ragaa qabatamaa tokko malee akkasumas gocha namoota kanaa malee waraana bilisummaa Oromootti akka namni hin dhiyaanneef jecha tooftaa mataa isaanii baafachuun namoota nagaas akka gidirsaa jiran ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Lixa Shaggar Aanaa Baako tibbee keessatti waraanni Mootummaa Itoophiyaa namoota nagaa julmaanidhuun dhagahameera. Godina Lixa Shaggar Aanaa Baakko Tibbee bulchiinsa magaalaa Baakko keessatti hidhamtoonni siyaasaa waraana mootummaa Itiyoophiyaatiin dararamaa akka jiran jiraattonni himaniiru himaniiru.Dabalataanis namoonni mana hidhaa aanaa Baakko Tibbee keessatti iraarfamaa jiran hedduu ta'uun kan himamu dhukkubsatanii yaala dhabuu fi haalli fayyadama nyaataa rakkisaa akka jirus maddeen keenya ibsaniiru. Paarlaamaan Itiyoophiyaa kiraa mana jireenyaa ilaalchisee seera Arabaase raggaasise. labsiin haaraarra ga'e kuni namoota mana jireenyaa kireessan irratti dirqama haaraa kan ka'e yommuu ta'u kanneen kireeffataniif ammoo mirga haaraa kenneera akka seera haaraa kanaatti kanneen mana kireessan akka fedhan gatii mana kiraa dabaluu akka hindandeenye dandeenye daangisseera. Kireessitoonni manaa gatii mana kiraa kan dabalan murtee mootummaatiin yookiin qajeelfama qaamni dhimmicha to'atu baasu bu'uura godhachuudhaan waggaatti si'a tokko qofa dabaluu akka danda'an seeraan tumameera. Labsiin to'annoo fi bulchiinsa mana kiraa kun bitootessa lama kuma lamaaf diddame afur sagalee caalmaan ragga eera. Dhimmi mana kiraa magaalaa Finfinnee fi magaalota ka'an keessatti dhimma jireenya hawaasaa irratti rakkoo uumaa ture yommuu ta'u mootummaan rakkoo kana furuuf manneen waliin jireenyaa ijaarullee furuu hin dandeenye. Seerri haaraa kun kan barbaachise gatiin mana kiraa humna hawaasichaa giddugaleessa kan godhate akka ta'u waqtii fi haala jiruu bu'uura kan godhate akka ta'u labsicha keessatti ibsera. دبلت اللب سچ دبل لي منكرا سرين تاني في ولي منكرا آدكتو آكا آم افسا إبسا آكا تان ولي آدكتو دندوس إبسا ميرا labsiin kuni kaffaltii mana kiraa tasgabbii hin fi akka qabeessa hin taane sirreessuuf kan qophaa'e ta'uu aangawoonni dhimmichatti dhiyoo jiran ibsaniiru. labsiin kun manneen jireenyaa qofa malee manneen daldalaa kan hin ilaallanne ta'uun ibsameera akka bu'uura labsii kanaatti lammiileen galii argatan keessaa dhibbeentaa shan hanga soddomaa caalaa mana kiraaf baasuu hin qaban. akkaataa seera kanaatiin waliigalteen nama kireessuu fi kireeffatuu gidduutti taasifamuu waggaa lamaa gadi ta'uu akka hin tumameera kana malees labsichi kaffaltiin mana kiraa baankii yookiin karaa elektiroonikii bu'uuraa seeraa qabuun qofa akka raawwatamu labsiin kun hojiirra akka ooluuf galmeen baatiiwwan sadan dhufan keessatti ni tumuramaa jedhamee akka eegamu ibsame. Paarlaamaan Itiyoophiyaa wixinee labsii ayyaana biyyaalessaa irratti waltajjii marii uummataa qopheessuuf karoorfachuusaa beeksise. Manni maree bakka bu'ootaa uummataa guyyaa kabaja ayyaanaa dheerantamuun dura waltajjii marii uummataa mijeessuuf karoorfachuu ifoomse. Marii paarlaamaa torban kana keessa gaggeeffameen abbootii amantaa namoota jaalala biyyaa qaban hayyootaafi qaamoleen dhimmi ilaallatu biroon waliin dhimmichaa irratti mari'achuusaa ibsera. إمي إيجو اللبسي كانا أكا تا يا جماعة آمان إسلاما قويا أيانا ارتودوكسي في قويا سينا كبيسا أكا قويا انجفانو وريغم توتا ايطوبيا في قويا وريغم توتا قوران ألا الاما ما أيانا بيالي ساكي ستي إرماتشو كاني لا guyyoota ayyaana fi kabaja kennaniif labsiin ifa ta'e akka labsaamu gaafatamaa tureera kana malees guyyoota kabaja ayyaana kennaniif tamsaasa walfakkaataaf haala qixa ta'een akka kennan miidiyaaleef akeekkattiis ni kennameera. Guyyoonni kunniin mana sirreessaa yuunivarsitii hospitaalaa fi dhaabbilee biroo keessatti qixaa akka kabajamu yaa'anii dhiyaateera. Deetaan ministeera aadaa fi ispoortii warqinash birruu guyyaan kabaja ayyaana biyyaalessaa eenyummaa Itiyoophiyaanotaa hundaa waan ta'aniif dhaabbilee tokko tokko keessatti qofa kabajamuu hin qaban jedhaniiru. Mootummaan xiqaa fi aala mijeessu haa hojjetu malee dhimma amantaa keessa garuu hin galuu jedhaniiru. Labsiin eegamu kun koree paarlaamaa biraatiin erga gamaaggamame booda yaada hawaasaa itti dabaluuf mariin hawaasaa ni taasifamaa jedhameera. Ayyaana Oromoo keessaa irreechi guyyaa ayyaana biyyaalessaa kanatti dabalamee akka labsamu yaadonni akka dhuunfaatti dhiyaataa jiru. Garuu ajandaa marii paarlaamaa kana irratti qabamuu fi dhiisuu saaw wanti beekamuun jiru. ijaarsa Hidha Lagaa Abbayyaa tumuruuf qarshii biiliyoona shantama akka barbaachisu imame. ijaarsa hidha guddaa haaromsa Itiyoophiyaa xumuruuf birri biiliyoona shantama kan barbaachisu ta'u hojii gaggeessan piroojekticha injineer kifilee oroo himan. Hojii gaggeessan kun kan dubbatan kabaja ayyaana waggaa kudha sadaffaa piroojektichaatiin wal qabate mata duree tokkummaan dandeenye jedhuun marii magaalaa Finfinneetti ta'ame irratti ture. Rakkooleen akka fooyya'iinsaa hojimaata hir'ina yeroo Irrina muuxannoo fi rakkoon qulqullina ijaarsaa piroojekticha mudachuu hojii geggeessaan kun eeraniiru. Rakkoolee jiran furuuf koorporeeshinii Humna elektrikaa Itoophiyaa waliin mari'achuun jijjiirama taasisuu fi hojjetoota muuxannoo qaban qaccaaruun raawwatamuu eerameera. kana malees oji ijarsa gege sunchinati oji diplomasi oje turuu minister dhimma mahalati dar kitera seera mota addunyaa kan dunya kanta an ambassador rata alamu ibsaniru Egad na Kenya odun Kenya gu yarraf kende kana fakata ture waan nordof tanif kala sagantaa jicha saganta walin turti gari